yeroo tokko tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti jireenyi akkasiin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa irraatti waan hojjedhee isin jibbisiisee isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godhaa. Anaa fi guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadhaa. Jechaan qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Isin jaalladha. Booniin qeeqaa fi arrabsoo feesbuukaatiif jecha lubbuu fi galaafattee yoo ka jennee dubbannu taate aannan adii gurraacha jennee nama amansiisuudha. Haqa isii dho'isuudha. Cubbuu dubbachuudha. Dhugaa dhugaan dho'isuudha. Nama dhugaa dhugaan dho'isu caalaa namni nama miidhu hin jiru. Nama dhugaa dho'isu hubachuu hin dandeessu. Nama sobaan dhugaa dho'isu garuu hubachuu dandeessa. Kana jechuun dubartoonni nama jaalataniif arrabsamuu, nama jaalataniif beelawanii dheebochuu, nama jaalataniif lubbuu isaanii wareeguun sodaatan. Kanaafis lubbuu isaanii hin galaafatan. Dubartoonni nama jaalataniif beelawanii dheebotanii, nama jaalataniif arrabfamanii, nama jaalataniif aarsaa guddaa kafalanii, nama jaalataniin yeroo ganaman lubbuun isaanii biliqa dabarti. Lubbuu isaanii irratti ejjennoo fudhatan. Ejjennoo keessa deebii hin qabne. እኔ እኮ ሙቺ ብለሽኛል በሞት እኔ በሞት ምን ትጠቀሚያለሽ? ተዋት፣ ይኸው ተዋት። ልተዋት ንገሩኝ። እኔ ምን ላድርግ? እኔ እኮ እናቴ ናት ስቲል እኮ እያልኩ እህቶቼን የምረዳው ለእናቴ ብዬ ነው፣ ለአባቴም ብዬ ነው። የእነሱን ገበና ላለመውጣት ከቨር እያደረግኩ ያሉት እንጂ እኔ የራሴን ህይወት ዛሬ ምን የመሰለ ትዳር መስርቼ መኖር አያቅተኝም። ግን አሁንም እየሰራሁኝ ለነገ ለነገ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيجا جرت وردفت تهي زارة موفقة بجم أكم جرتا فيا كيساني ميديان كون والله لازم جيت كتوكو أسو جراتو باتي وننا ما جيتيز فؤاد ميديا كان رتبها أسو ميديان كون كيستو أما تيك توكي كان نمني كمو دائما تأينا مقودة تأي نرقاقو تأي أبا بالبلق أبو تلالا جاتشو دا وانت دائما إلا اللطوف وانت دائما هين إلا اللنجل أمي وانت قد إيفا ميهن جرو دائما اللوان bada asirratti yoo bilbilli harka jiraate hin argite jechuudha. Baay'ee takka ulfaataadha. Osoo sanbiran ga'een anamma viidiyoo kanneen hundaatu fedhee osoo hin taane asirratti gadhiise waan tokko shamarran kennan jechuu barbaade jechuudha. Ummatti jalqabarra argitan sanii wallahi seenaa isii yoo dhaga'u hedduu takka garaana nyaatte hedduu bakka akka agarte akka jechuun hin beekuan baay'ee garaana nyaatte. Sababbiin isaas rakkoo hedduu dabarsitee leestiroo hojjattee waa hedduu keessa dabartee kararra jiraattee jechuudha. Ijoollee godaana akka jiraattu sanitti egaa kan hunda keessa dabartee amma jireenya ofii fooyyeffattee mana bal'aatti galtee mana ofiisiitti konkolaataa bittee jireenya eegalteen booda yoo lubbuun isii dabaru hedduu gata hedduu qalbii nama cabsa jechuudha. Hedduu akka waan gaabbii wayii namatti fakkaata. Maaliifi ta'uun qabu jechuudhaan gara kiyyaa shamarran kenna wanti martuu wanti kumuu isinaa mudatu wantummaan kumni isinaa mudatu wanni hunduu ni darba. Anonni kana viidiyoo kana gadhiisee fi tiktookii kanarratti torbe kana keessa kan guyyaa 2-3 kana keessa waan jibbisiisaa tokkotu asirratti gadhiifama wallahi. Innaa takka farratti gaddi isii baay'ee takka ufajjeesuun isii hedduu takka na aarse hedduu takka na garaana nyaatte. Akkamitti bu'aa wayii jireenya kana hunda dabartee wanni isiin akka ofirratti ejjennoo akkanaa fudhattuuf isii kakaase maalinni wanti jedhu sammuu kiyya keessatti gaafiidha. Angaruu kan jedhu barbaade wanti martuu wanti kumuu isinaa mudattu guyyaan keenya gaafa gahee nuti iyyuu du'uun keenya hin oolu. Namni asirra jiru kun hunduu guyyaa ofii eeggata. Maaliif ofitti jarjaruun barbaachiseedha. Hadaraa keessan wanti kamuu isinaa mudatu jireenya keessa yoo jiraattan wanni hedduun akkasiin mudatu bara
yeroo isin mudatu hin beektanii yeroo rakkoo keessa jiraatan ta'uu danda'a yeroo rakkoo keessa itti baataniitiin hin jireenya keessan eegaltan ta'uu danda'a yeroo gammachuurra jiraatan ta'uu danda'a hin beekamu gizee wayii wanni hedduun isin mudatu danda'a garuu obsaan keessa dabalutu furmaata malee qalbii nafsee ofii jechuudha kan duuba hin deebine of baasuun gaarii miti rabbi biratti illee ni gaafatamta kanaafuu wanta akkanaa kanarraa of eegaa wallahi hedduu garaana nyaatte jechuudha. Namni tokko gaafa nafsee ofii baasu wanti jijjiiramu hin jiru kaafee ni jiraata sababiin isin ofii nafsee ofii baastellee beekamuu baatu namoonni garagaraa yaada ofii ibsatanii isaan immoo kan beeku rabbii fi isii qofa jechuudha rabbiin ka araramuu fi hundumaafuu of eeggannoo godhaa ofirratti murteessinaa wanti martuu haa dhufu wanna martuu akka dhufetti dabarsaa namallee taanaan namarrallee gargar baate jiraatuu dandeetta wanti nafsee keetii irratti akka hojjennoo akkanaa fudhatu hojjennoo hedduu jabeenya ta'e jechuun nafsee ofii irratti hojjennoo akkanaa fudhatu jechuun baay'ee ulfaata pilees hundi keessanuu waan laltan kanarraa hubannoo muuxannoo fudhachuu qabdanii jechuudha. Akkasumallee namni koomentii nama barreessitan meebii koomentii namni nama barreessullee gidee tokko tokko sammuu irratti rakkoo nama fiduu danda'a. Angaruu waan akkasisanii jechuun irratti hin amanu. Koomentii namaa koomentii badaa hin barreessinaas namni tokko sababa keessan koomentii nama hedduu argee yoo namni hundi akka tokkotti hin hubatu namni hundi sammuun isaa akka tokko miti namni tokko dafee aara miidiyaa kanarratti waa dhageeffattan osoo isin nama jibbitanuu ta'ee viidiyoo isaa ilaalina bira kutaa koomentiin isin barreessitan suni akka namni tokko nafsee ofii baasuuf yoo kan deddeebu ta'e isinillee irraa gaafatamtan jechuudha. Kanaaf yaada isinitti tolu yaada nama gammachiisu yoo barreessuu hin dandeenye yaada mallee barreessuun osoo hafee bareedaadha. Maaliif namni hedduun dhugaa dubbachuufan koomentii isii tiiktookii isii jala seenee ilaalee jira walakkaa miiliyoonaa dabare fooloon isii baay'inaan kaas dhiyeenya kanaa mana miiliyoonaatti ilaalama bakka cimtuu ta'uu isii jajjabina akka qabdu mul'isa jechuudha viidiyoo isii irratti garuu waan isii mudate isiitu beeka rabbiif isiitu beeka hundumaafuu waan nama mudate hunda obsaan keessa dabaruun barbaachisaadha jireenya gabaabduu tana maallee fi ofii kennaa ofiin oduu namaallee fi fuufna jedhanii kanaaf of eegaa waan akkanaatirraa rabbiin waa eegu nafseetti sanirratti onnee fudhatina itti aansuun viidiyoon hedduu na jibbisiisee fi hedduu takka jechuun akkanallee ni jira jedhu viidiyoo kana kaleessa laayivii namni ilaalle hin jiru nama 40 wayitu mana Habiibaa jalatti laayivii irratti hordofaa ture jechuun namni 40 wayi akkamitti akkana ta'uu danda'a garuu anaaf gaaffiidha viidiyoo kana sa'aatii meeqa haga isiin cufatutti taa'ee ilaalee na ajaa'ibee jechuudha waan akkanallee ni jira akkamitti ilmoon ofii ati rakkoo keessa teettee guddiste akkanatti sadarkaa kanaan si jibbuu fi manaa si baasuu fi waan garagaraa namarratti dalaguu dandeetti kan jedhu gaaffii guddaadhaaf እኔ በሞት ምን ትጠቀሚያለሽ? ተዋት ይኸው ተዋት ደግሞ ልተዋት ንገሩኝ እኔ ምን ላድርግ እኔ እኮ እናቴ ናት ስትል እኮ እያልኩ እህቶቼን የምረዳው ለእናቴ ብዬ ነው ለአባቴም ብዬ ነው የእነሱን ገበና ላለመውጣት ከቨር እያደረግኩ ያሉት እንጂ እኔ የራሴን ህይወት ዛሬ ምን የመሰለ ትዳር መስርቼ መኖር አያቅተኝም ግን አሁንም እየሰራሁኝ ለነገ ስራ እጨነቃለሁኝ እኔ ምክንያቱም ነገ እህቶቼ ውሃ ሳላሲዝ የራሴን ህይወት አልጀምርም ብዬ እሷ ግን የምታስበው ጫት መቃሚያና መጠጫ ስላላገኘች ነው ወይም ደግሞ ጥፍር የምትሰካበት ስላላገኘች ነው። ተምሬያለሁ ሕክምና እኔ አልቅምም። ድሮ አባትሽ እያለ አይቃምም ነበር እኛ ቤት አባታችን ካልደበደባችሁ ስሙን ድምፁን ራሱ ከሰማሁ አልተክልለትም የትነካልለውም ሰውየው የስኳር በሽተኛ ሆኖ ማለት ነው መርፌ ወደን እየወጋ ነው የሚኖረው የመጨረሻ አሁን ስለሱ ያዝንኩ አይደለም እናውራ ከተባለ አሁን እኮ ያለነው ነው አንድ አልጋ ላይ ነው እኮ የምትተኙት ከነ ኢሞ ጋር ከነ ራህመት ጋር አይደል እንዴት በነጋታው አብረሻቸው አድርሽ በነጋታው ወጥተሽ ልጆች እንደዚህ ሆነ ተብሎ ይባላል ማማ እናትነት እንዳንቺ ከሆነ እኔ እናትነት አላረገውም እሺ እናት መቼም አልሆነም ለምን ድረስ መካሪ ሃይማኖት መካሪ ቆይ ልስማሽ ልጄ ስሚ ቆይ ንገሪ መክርሽ የመከርኩሽ ምክር ታውቂዋለሽ ባለፈውም ተደውለን እና ስላልጋ ስለምን እንደምታወሪ እኛ አልጋለን ወይ አረ ህይወት ተናገር እኛ አልጋለን ፍራሽም እኮ የለንም አንድ ፍራሽ ቆጥ ላይ ነው ያለው እሱንም የምትተኛው ሀያት ነች ወደዛ ወርውሪያት ሰትየዋ እኮ ነው የምትይኝ አይደል እንዴ አሁን ቤት ነው የምትፈልጊው ሃይማኖት አዳምጪ ቤት ነው የምትፈልጊው ምክንያቱም የምትፈልጊው እኮ አንድ ቤት ሰጫት ሃይማኖት የምትፈልገው አትከልክኛ የምትፈልገው እኛ አየሻት ይኸውልሽ ለምን መሰለሽ ልትሸፍኛ